kuni abbaa faana saarraa dhalate wareegaan godhataniiti gadaamiitti dhaqanii kennan barattootaa wajjin yeroo taa'u waan tokko adda baafachuu hin danda'u qubee tokko jechuu hin danda'u abbaan Giyoorgis kun naman taatuttiin jedhani warra isaa waamanii abbaa waamanii haadha waamanii kun sitti naman ta'u waggaa 7 duukaa rakkanne waggaa 7 duukaa dhiphanne fuudhii galii jedhani yoon danda'a ta'e horii siifatis wedhan isuma horii kee bineensa hin gatiin qabudhani abbaan akkas jedhe dhagaa wajjin maal wal caala silaalle egaa kottu jedheen hansi wajjin barakee guutuu rakkatteetta barakee guutuu siduukaa rakkatteera bu'aa dhabdeetta amma egaa jedheen kana caalaa san si dhadhabeera namni bakkee si dhadhabeera ennaani hoobdii bataskaanaa keessa ga'eeti abbaan Giyoorgis akkas jedhe abbaa koo jedhe dhugumaatiin na dhadhabdeetta alaamanan na dhadhabee jedhe anammoo sana uume waan hin godhen beeku jedhe akka gootu asumatti nagati baqqaa jedhe yenee biqee yookaan kadhattoota warra balbala kana jala ta'an harkaa waaqe waan isaan naa kennan afaan kaadheen balbala kana jiraadha jira mucaan koo jettee nan abdatin dhalan qabanaan hin jedhin sin nuffisiisa miti abbaa koo jedhe mee Uraayilii waan beeku naa godhu balbala kanatti nagati eessatti nagate maayittani yaa Uraayil balbala keetti qabeera nagate yeroo kana booddee silastichi maalan si godha reedee abbaan gatee sokkee dhaqee kadhattoota gidduu taa'eeti waan namni itti hiixatu firfaarii namni kennuuf warra qadhabootaa wajjin nyaachuu jalqabe achii booddee siinii maaramee argeeti dhaqee siinii ishee jala jilbeenfateeti kan koosi duraan dhugatee haadha uffati namattoo garaan jabaattu garaanatti jabaatte haati garaa jabaattee nagattee sokkiteetti abbaan garaa jabaatee nagatee sokkeera namni garaa jabaatee nagateera maali haadha koodhee siinii maarametti mimmaan saracha'utti ka'e yeroo kana siinii sanarraa akkeette giftiin Maariyaam abbaa Giyoorgis maalan si godhee dhala koo mee kunnooti Uraayil mee dhaqiisatti booyetti karaa nu haa agarsiistu karaa nu haa agarsiistu lagi kunnooti mee kana saayennaan daa'imaa dhaqee amma siinii Uraayilii jalan himmimmaan isaa facaasutti ga'e siinii Uraayilii jalatti himmimmaan facaasutti ga'e Qidduus Uraayil akkas jedhe abbaa Giyoorgis afaan keenatti banii ijoollee Waaqayyo afaan keenatti baneennaan afaan bane aluma tokkitti afaan isaatti ogummaa beekumsa jireenya waan barbaachisu itti dhangalaase ilaamee kana keessan barumsaa fana dhabde gara taabota Uraayiliitti ergaa dhala keessan gaa'ilaaf fana dhabde gara taabota Uraayiliitti ergaa jireenya keessan eekkaa dhabe fidaa gara Uraayil kotta warri barattanii fana dhabdan warri deemtanii fana dhabdan warri hojjettanii fana dhabdan kotta gara saannoo namallee itti dhangalaase saayitii masanaa kaasee Qidduus Uraayiliin erga faansaatti naqee fi abbaan Giyoorgis ol deebi'ee mana qulqullummaa kadhachuudhaaf yeroo dhaqu tajaajiltoota kaleessa dheengadda tajaajilan caalmaatti ayyaanni Waaqayyoo dachaarra bulee dhangalaasee tajaajiluu jalqabe galanni filallee Waaqayyoo isaa. Dhalli nu dadhabdi firri nu dadhaba.